Mee safarraan argaa jirtan. Latti kolfuun ooltanillee ta'uu garii. Gurbaan maraatama maal keessa deemarratti jedhaa jettanii. Eessarraan argaa jirtan mee naa barreessaa kunuunsi irratti booda iyyatan. Allayyaan keessa deemullee konkolaataa kun wajjiiti. Qofa deema. Adaama fi Finfinnee qofa siin fakkaatti bakka gammoojjii keessallee deema. Ammattii kan ta'e sana keessallee deema. Gammoojjiin biraa akka beekaa amma kana maqaan gadi deemuu hin dandeessu. Osoo hin dandeenye eegaa jirti. Hin beekeessuwa. Deema. Waa buufte jira. Maaltu jira? Maal abboo? Kenna meeshaa? Waatu bu'e haa. Waa buufte. Kenna tabbo? Waa buufte laal harreen akka qaruutee taate. Ruuzafiyoonni meeshaan kenna yoo gajjigee akka jiru deema isin tuquuteen bakka waan loluun seetee beekta. Isiin illee gurguraaf shidhaaf. Meeshaa buuftee waan loluun seete defattee na eetti. Deemi yaa xibaara. Kun tuquuf shidha. Mi'a fachaa jiran bakka kaameraman illee dhaabsee haa meeshaan nuti deebi'u meeshaan jalaa keessaa bu'e. Sookiddaa kun abbo sukkaara. Dhaabadhu. Hin dhaabattu. Buuftee afachi. Rabbi nama. Harree kana badde kurkuriin galgalan galchisi jettee Oromoon. Afachi lafa gabboo afachi. Sinsura gabboo afoo. Karaa wayii gaddan gadaarre. Ishoo. Kot meeshaa lafaan irratti Kot asitti badee bal'inaan Kot jaalatti. Kot meeshaa kanneetti. Vaalai. Kot. Babu, kot suntuk. Kot. Wah, badan tu mani wah suntuk wallah suntuk. Abadan. Zdehen. Nasa dah hati babu fiteranya tete. Si mitera fai lu dah bemang bales tiba-tiba tak kangkap. Anak tu dah bemang mal bales dia tu dia cuma bales dia. Kabadi kabuan mana sih miti sintuk bukan aku. Ang haret isi mana mana tuntuk. Atu tapi mana timbu. Wang bu tekanap hingkat amaya cahir. Hingkat tahu jadi nas. Atu fi abal les. Atimal bales. Ati wan dem tu kurach. Dem. Ati dem. Cuma bales ni de. Afaan beeti mararren biyana. Afaan Oromoo sirritti beeti kanaaf itti haasa'aa. Dhugaa sitti hin fakkaatu dubbi. Deema ati kurach. Deema haa dhuftu. Deem. Ini yang kena ke. Dem bakam. Akasan yo boleh yanti. Nyering kalian harus itu. Ish. Tut. Bakam. Aki tuala karraji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Thank you.